akkasumas laayika wangeel lumne yareediyaasu ceego yookaan immoo qinee isa jennu ደቂቃ ሙራስፍ ነው ዳጌስሱ ብፁዕ አባታችን አቡነ ሳዊሮስ የደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት የምስራቅ አፍሪካና የኬንያ አህጉረ ስብከት ሊቀ ጳጳስ የቅዱስ ሲኖዶስ አባል የምስካየ ኅዙናን መድኃኔዓለም ደብር የበላይ ጠባቂ መጋቤ ጥበባት ደምሰው መርሻ የደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት ዋና ስራ አስኪያጅ የሀገረ ስብከቱ የየክፍሉ ኃላፊዎች እንዲሁም ሁላችን የተጋበዛችሁ እንግዶች በሙሉ ባሰባሰበን በቸሩ ፈጣሪ በልዑል እግዚአብሔር ፍጹም ሰላም እንደምን አደራችሁ። አሜን። ቸርነቱ ርኅራኄው ወሰን የሌለው ልዑለ ባሕርይ ክብር ምስጋና ለእርሱ ይሁን። አጠር ያለች ጉባኤ ቃና ናት። ከሳቴ ብርሃን ሳዊሮስ ውሉደ ዚአሁ አንከረ አምጣነ እሉ ተረክቡ በብርሃነ ሕጉ ስሙረ። ይህም ብርሃን የሚገልጥ አባ ሳዊሮስ ልጆቹን አደነቀ። እነሱ በሰመረ መልካም ብርሃን ሕጉ ተገኝተዋልና ማለት ነው። አፋኖሮ ፍንፋን ሞ ኢፋ ከን ኢብሱ አባ ሳዊሮስ ኢጆሌ ኢሳ አጃኢብ ሲፈቴ ኢሳኒስ ሴራ ኢፈ ቀጀላ ኢሳ እረቲ አርገመኒሩ ጀቹዳ። እሺ በዚቹ አጠር ያለች ግጥም ናት። ይሄውም አባታችንን ለማድነቅ ያቀረብኩት ነው። ዘምሪ ወሊሶ ተደሰቺ በጣም ስላለልሽ አባት እንደማር የሚጥም መመገብ ብቻ ነው የሱን ፍቅር ሰላም። አባትስ እሱ ነው አባ ሳዊሮስ ሰናይ ለክሙ ብሎ የሚቀድስ ሰላምን የሚያድል ለኛ ለልጆቹ በመንፈስ ቅዱስ ጸጋን ከፈጣሪ የተመላው እሱ በጥበብ ማስተዋል በብርሃን ልብሱ አጊጦ ተገኝቷል በልጆቹ መሃል በክብረ ሞገሱ። በጨለማው ዓለም ስንሄድ በመከራ ማዕበል ሞገዱ ሆኖ የሚያስፈራ እንደ አባ ሳዊሮስ የብርሃን ጮራ ለካስ አባት አለን በብርሃን የሚመራ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። ገለነ ዋቀዮ ለፋተው ኤጋኒ ወንጌል ጉያራ ዱብፈሙ ይሰርቱ እንዳሁዳኒ ላይከ ወንጌል ያሬድ ቀነየው ከንጨጎ ከኖ ዴሰኒ ዱጉመት በሮተ ሄዱፍ ወረዱ ከነከሰኔ መኔፊ ኢፍቲ ባይራ ጀዳ ጉያራ ዋይ ፋቲ ከለለበሙ ዱጉመት ከለቲ አዳደቲን ዋንቱታ አዳደ ጀለት ኩፍኔ ከሰዩ ሰብሪ ኦሮሞ እራፉኔ ወዱቁ ብለቹ ከሰዩ ሰብሪ ኬኛ አካ ጉዲነ ኬኘት ዋንቱታ አዳደ ጀለት ኩፍኔ ደርገጉማን ኬኛ ዋቀዩ ራፈጋቴ ከንቱሬ አባን ኬኛ ዋብራሚቲ ከኒ ኢፈባተኒ ባትሪ ቀበተኒ ሚቲ ወንጌላ አፋኒን ቆቃ ኬኛን አከለለቡ ሙታሲሱ ረቲ ኦፊሰል በተኒ ጆሌ ዋቀዮ ታኔ አከከበጀምኑ ታሰኒሩ ሜ ኤቢፈሞ አባ ኬኛ ነው ከነ ዋቀዮ ገለተ ገልጫ መስርቱ ለገሰን ወንጌል መለ ኢፍትንጅሩ አመንታ መለ ኢፍትንጅሩ አመንታ መለ ጅሬንጅሩ ወንጌል ሞ ከምበረተሙ ከምቤከሙ ቆቃ ኬኛን አፋን ኬኛን አከበረኑ ቢመለ ሰምኒ ብራ አከሚደሙ አከዲበሙ ኤኝምቱ ጎዴስም ቤኩ ኤኝምቱ ታሰም ቤኩ ኤቢፈሙ አባን ኬኛ ሰው ብራ ከነረት ጥይፈተኔ ሚቲ ኑቲ ጆለን ሳኔ አከመነ ሳኒ መናዋቀዮ ኬሳ ኢምበኔፍ ኢፍቲ ወንጌላ ሁሉ መኬኛ አከቀቀቡፍ ገኤ ጉዳ ጠበተኒሩ ገረፉን ብራትስ ኑቲ ጆለን ሳኒ ወጅኒን ጅረሞ ወጅኒን እንጅሩ ወጅኒን ጅረሞ እንጅሩ ወንጌል ኬኛም በበለተሙ በበለቱ ሰበከምዩ ኦሶይሚድን አባ ኬኛ ወንጌላ ከነ ችቦ ወንጌላ አካ ጎዲነ ኬኘትስ በበልሳ አካ ብየትትስ አካ አዱኛትስ
wangeelli kun akka babal'atuuf gahee guddaa taphatan isaan wajjin jiraachuu keessan mee maalidhaan ibsu ture. Galanni Waaqa keenya haa ta'u. Amma kallattumaan koreen sagantaa kanaa asitti qopheessan ijoolleen tiishartii uffatanii jiran in argitu. Nutis abbaa qabna kan jedhani isaan gabasa qabu. Gabasa haala gabaabaa ta'een nu dhiyeessu isaanin dhaggeeffannaa. Qulqulluu abbaa keenya abbaa Saawiroos Phaaphaasii Phaaphaasota godina lallaba Shawaa Kibba Lixaa akkasumas biyyoota Afrikaa bahaa fi miseensa qulqulluu Siinodos kabajamoo Maggaabee Xababaa Dammisoo Marshaa hojii gaggeessaa mana lubummaa godina Shawaa Kibba Lixaa kabajamtoota jaarsolii biyyaa keessummootni keenya hundumtuu baga nagaan dhuftan isiniin jechaa koree galateeffannaa fi guyyaa badhaasaa qulqulluu abbaa keenya abbaa Saawiroosiin wal qabatee koreen kun sagantaa fi ibsa baaseen haala gabaabaa ta'een isiniif dhiyeessina. Dirreen amantaas ta'ee kan biroo cimaa mataa isaa qaba. Qulqullichi Phaawulos abbootii amantaa ciccimoo jireenya dansaa mana Faroon caala saba Israa'el faana rakkoo arguu filannoo isaa kan taasise kan akka Musee dhugaaf amantaa isaaniitiif kan jiraatan kan akka Ra'aab Geedi'oonii fi kan akka Baarq erga kaasee leellisee booddee warreen biraa akka hin kaasne yeroonnatti xiqqaata jedha. Nutis waa'ee abbootii amantaa dacheen keenya biqilchitee biyyaaf gumaalchitee hunda kaasuuf yeroo waan nu geenyeef kanneen keessaa fakkeenya eebbifamoo abbaa Saawiroosii fi dhaloota har'aa kan ta'an waa'ee eebbifamoo abbaa Phexros Moggaasa haadha fi abbaan waa'ee Magarsaa Badhaasaa osoo hin kaasin waan biraatti darbuun seenaa faallessuudha. Bara 1928 gaafa Xaaliyaaniin kaatee amantaan aadaan afaan Itoophiyaa badee kan Xaaliyaanii bakka bu'uu qaba jettee karaadhaa dhuftee biyya weerarte lubbuu isaanii hanga aarsaa godhanitti kan fuuldura dhaabbatan manni amantaa fi biyyi osoo ani lubbuun jiru hin weeraramtu kan jedhan abbaan Phexros kan deesse dacheen Oromiyaa otoo dulloomtee dhala hin dhaabin irra deebitee biyyi amantaan afaan sabaa maaf weerarama kan jechuu danda'an eebbifamoo abbaa Saawiroos deessee biyyaaf gumaachitee jirti. Mana amantaa keessatti gaafii afaaniin barachuun wal qabatee abbootiin baay'een hamma humna isaanii hojii garaa hojjetanis garuu kan akka eebbifamoo abbaa Saawiroos ifaan ifatti ummatatti baasee kan dhageessise gaafilee irra caalan deebii akka argatan kan taasise akka hin jirre ragaa namoota hundaati. Barmaata keenya duubatti hafaa keessaa tokko nama gaafa lubbuun jiru qeeqanii gaafa inni boqote immoo har'a nama guddaa dhabne inni jennu hafuu fi sirrachuu qaba. Jabaa ofii abbaatu jabeeffata akkuma jedhamu warreen waan gaarii biyyaa fi mana amantaatiif hojjetaniif beekamtii kennuu fi galatoomaa jechuun dhaloonni biraa daandii kanaan akka deemu jajjabeessuu keessatti gahee guddaa qaba. Eebbifamoon abbaa Saawiroos sagalee har'a bataskaana keessaa afaan Oromootiin dhagaa jirruuf nama sababa guddaa ta'aniira. Gaafiif deebii miidiyaa garaa irratti taasisaniin akka ibsanitti daa'imummaa isaanii aangoo diqqummaa irraa kaasee qormaata fi bu'aa bahii garaa akka dabarsan dubbatu. Gaafa daaqoonni turan daaqooniin Oromoo immoo jira jedhamaniiru. Kanaan na'anii karaa addunyaa fi hojii biraatti osoo hin deebi'in barumsa mana amantaa dabalataa barachuun karaa aangoo caalutti abbummaatti yookaan monoksummaatti ce'aniiru. Ammas warreen sanyii keenya qofatu sanyii daaqooniiti, sanyii keenya qofatu sanyii qeesiti jedhan monokseen Oromoon eessaa dhufe jechuu hin dhaamne ture. Isaan garuu imala dheeraa kaayyoo guddaa waan qabaniif bara 1997 Phaaphaasii ta'uun daaqoonii fi monokseen Oromoo jira warreen jedhan afaan qabsiisanii ilaalcha dabaa isaan irra qaqqabaa ture dhaloota dhufurraa qoluuf akka sirratuuf hojii eegalan. Irraa fagaatus itti dhiyaatus ramaddii isaanii naannoo saba kanaa gochuun bara bibbisinnaa isaaniitii kaasee hojii baay'ee kan hojjetan yoo ta'u bara 2003 godina keenya Shawaa Kibba Lixaa Walisotti ramadamaniiru. Gaafa calqaba hawaasa Walisoo faana wal baran waltajjii eenyumtuu afaan Oromoo dubbatee hin beekne gubbaatti afaan Oromoon dubbatanii afaan Oromoon galata waaqayyoo yeroo hundumaati akka Daawit anoo garbicha isaati jechuun yommuu afaan waltajjii sanarratti faarfatamee hin beekne faarfatan jaarsi fi jaartiin dargaggeessi Phaaphaasiin afaan keenya dubbate jedhanii akka raajitti barsan dubbataniiru. Kanumaan osoo hin dhaabbatin magaalaa Walisoo irraa kara aanolee baadiyyaa hundaarratti deemuun ergaa ijoollee keessan
barumsa mana amantaa barsiisaa. Bataskaanni kun kan keessan malee kan eenyumaa miti. Boru qeesonni amma jiran yoo barbaadan isin dhiisanii deemuu danda'u. Bataskaanni akka hin cufamne ijoolleen keessanuu daaqoonii ta'uu danda'u. Yoo baratan qeesii ni ta'u. Paappaasiyyuu ni ta'uu danda'u jechuun jechoota haamilee uummataa kakaasuu fi gorsa mi'aawaa uummata baadiyyaaf dabarsaniitiin baay'inni daaqoonii fi qeesii dhalataa biyyaa isa duraanii caala dhibbantaa baay'een akka dabalu taasisaniiru. Dhalataan biyyaa duraan oduu durii isaanii dhaga'ee qarqara mana amantaa dhaabbatee ortodoksiin amantaa warra ebeluuti jechaa ture barumsaaf duqunnaa barachuu kara lubummaatti guddachuu fi tiyooloojii hunda irratti galee akka baratuuf hojiin isaan hojjetan kan akka laayyootti ilaalamu miti. Daandii konkolaataan seenu konkolaataan, daandii konkolaataan hin seenne fardaan lukaan deemuun manneen amantaa baay'een ijaaramaniif dhagaa bu'uuraa yoo ka'an kan ijaaramanii xumuraniif eebbisanii akka tajaajilaaf oolu godhaniiru. Tajaajila afaaniin wal qabatee murteewwan gurguddoo dabarsaniiru. Kiristaanonni baadiyyaa sirna qulqulleessaa yookaan qiddaasee dabalatee tajaajila hundumaa afaan isaaniitiin akka tajaajila argachuu danda'an ajaja aanolee hundaaf dabarsaniiru. Bakka uummanni afaan lachuu danda'utti bataskaanni haadha kiristaana hundaa waan taateef bulchiinsa fi muuxannoo qabaniin bara 2009 hanga 2011tti qulqulluun Siinodoos barreessaa Siinodoos gochuun waggoota 3f gaafa muudu furtuu biiroo qulqulluu Siinodoosii fuudhanii gaafa biiroo lixan murteewwan gurguddoo gaafii bara dheeraa deebisaniiru. Qiddaaseen afaan Oromootti hiikamee ture eebbifamee kara hojiitti akka seenu taasisaniiru. Gaafiin barattoonni yuunivarsiitii mooraa yuunivarsiitii keessatti afaan dhageenyuun baranna jedhanii gaafatanii garuu deebii dhaban ni turan murtee laataniiru. Waldaalee kitaabolee mana amantaa kara afaan Oromootti jijjiiruun hojjetan fakkeenyaaf kan akka waldaa duukaa bu'ootaa fi gamtaa tajaajiltootaaf waraqaa eeyyamaa kennuun akka ciman taasisaniiru. Seenaa isaanii kan biraa kan hin dagatamne yoomuu sammuu daa'imaa fi guddaa keessaa kan hin baane waggaa dura raajii hojjetanidha. Guyyichi guyyaa koreen mana lubummaa Oromiyaa kan gaafii saba bakka bu'ee gaafachaa ture aangoon isaatti qabamee jedhamee miidiyaa garaagaraatiin itti afarfamee turedha. Xinnaaf guddaan na'ee manni amantaa karamitti deemaa jirti jedhee kan imimmaan buusee bu'e osoo jiru abbaan gaafa rakkoo akka tiksee gaarii hoolota isaaniitiif kan yaadan akka Asteer yoon bades nan bada jechuun ofitti murteessanii paappaasota lama dabalatanii saba gadda keessa tureen seera kan cabse maqaa qulqulluu Siinodoosiin warra siyaasa gaggeesse malee warra afaaniin wangeela baranna jedhe miti jedhanii miidiyaaf ibsa kennanii naasuu keessaa uummata baasuun gaafa warreen abbootii jedhaman garaa jabaatanii akka Ariyoositti luboota keenya laalan guyyaa rakkoo abbaa ta'anii argamanii laphee namoota baay'ee jaalalaan booji'aniiru. Ejjennoo isaaniitiin ijoollee afurawaa akka isaanii baay'ee kan akka wareegamaa luba Phexros Tasfaayee kaayyoof hanga du'aatti aarsaa of godhan horachuu danda'aniiru. Namoonni tokko tokko hojii afaanii irra deddeebiin yommuu jedhamu waan eebbifamoon abbaan Saawiroos afaan Oromoo qofaa fi tajaajiltoota Oromoo qofaaf hojjetanitti fakkaata. Kun gonkumaa dhugaarraa kan fagaatedha. Godina isaan bulchan jalatti uummanni Gaamoo naannoo Walateetti yeroo ammaa argaman afaan Gaamootiin akka baratan barsiisan afaan isaanii danda'u ramadamee fi baay'een isaanii yeroo ammaa cubamanii miseensa amantaa kanaa ta'aniiru. Waajjira godina isaaniitti haala hagara sibkatii biraan adda ta'een hojjettoota saba hundumarraa hirmaachisaniiru. Gochi isaanii kunis haadhummaa qixummaa bataskaanaa nama hundaaf walqixa ta'uushee gochaan mirkaneessedha. Hojii misooma wal qabatee hojjettoota duraan dhimma dhuunfaa fi mana jireenyaa ijaaruu malee mana amantaatiif dhimmaa fi karoora hin qabne kakaasuun biyya Ameerikaa deemanii qarshii namoota kaayyoo isaanii jaalatanii walitti qabuun Walisoo keessatti diizaayinii calqabaa kan ta'e gamoo abbaa darbii 7 ijaarsisanii xumuraaf qaqqabsiisaa jiru. Waajjira amma godinni lallama biyyoolessaa keessa jiru isaaniin kan ijaaramedha. Kabajamaa uummata Walisoo fi jaarsolee biyyaa akkasumas qaama mootummaa. Dhugaan jiru kana osoo ta'ee jiru qaamoleen afaan koo yoo ta'e malee kan biraa baduu qaba. Ija amantaatiin eebbifamuu abbaa keenya laaluu dhiisuudhaan paappaasii qoomoo koorraa dhalate malee qeesii qoomoo koorraa dhalate malee barsiisaa wangeelaa qoomoo koorraa dhalate malee walumatti qabaan ilaalchi kanee wuccii wada wuccii jedhu warreen sabummaan gurmaa'anii wallaalaa keenya qarshiin bitanii ofitti dabalanii
rakkoo ammana hin jedhamne bataskaana irra qaqqabsiisu bira darbanii tajaajiltoota afaan kana sadarkaa ajjeesuu irra qaqqabuu isaaniitiif ji'oota 3 dura kan gidduu keenyaa wareega beelumni Phexros Tasfaayee ragaa gocha isaaniiti. Akkuma barataan qinee qanyi hin lamattaa giraa hin sit ለሚለው ቃል ሲገዛ ቀኝም ግራም የማይል ማጅራት መቺ በዛ ጀደን ጨልሱ ኡመተ ጅራታ ወሊሶ ኢሳ አባ ቀኤቲን ሰበበ ኮሬ መና አመንታ ጀዱ ደው ጎዳቹደን ሆጀቶቱሞ ጎዲና ክርስቲያኑማ ጫላ ሰቡማን ኢሳን አርኪሴ ፋና ኔትወርክ ኡሙን ሳሚቻ አመነን ጀደም ነገጌሳ ከንጅራን ዮተው ጉያ ገለቴፈና ፊ በዳሰ ኤቢፈሙ አባ ሳውሮቲስ ኦፓይ ከናፍ sababa kan ta'e garuu paappaasiin kun ka'uu qabu jedhanii bataskaana dhiisanii ba'anii hoteela garaagaraatti namoota gurmeessuu abbaan keenya tajaajilaaf gaafa deeman teessoo jalaa kaasuu osoo sirni qiddaasee raawwachaa jiranuu ibsaa dhaamsuu hojii isaanii yeroo hundumaa ta'e osoo jiru inni ajaa'ibaa moo artist Hacaaluu Hundeessan du'a artist Hacaaluu Hundeessan wal qabatee abbaan keenya eebbifamoon abbaan Saawiroos kan naannoo walisootti miidhaman ijoollee kootii gargaaramuu qabu jedhanii xaafii uffataa fi wantoota barbaachisan fidanii keessummoota faana gaafa dhufan harka tokkoon xaafii gargaarsaa dhufe fudhachaa harka biraan garuu mafakkirii barreessanii enyaa abbaat yellanim jechuun agarsiisuun fi keessummoota gugurdoo fuulduratti abbaa keenya arrabsuun isaanii ummanni gocha kana arge obsa fitatee walga'ii si'a 5 taasise koree hundeessee hojii abbaa keenya fi diraamaa isaanii warra ifa hin taane fi ifa akka ta'uuf sagantaa kana qophaa isaa kan qopheesse yoo ta'u isa kara fuulduraatti waliin taanee ofirraa dhoowwu yookaan waliin taanee teenyee ilaaluun filannoo walisootii fi naannawaa isheeti. Mafakkirin isaan baatanii bahan addagummaan isaanii daangaa darbuu callisuu walisoon daangaa darbuu kan agarsiise yoo ta'u mafakkirittiin abaarsaa fakkaattu malee ergaa biraas walisoo fi naannawaa isheetii kan dabarsiteedha. Enyaa abbaat yellanim jechuun abbaan kun kan keessanii kunuunfadhaa ofirratti eeggadhaa nuun jechaa jiraachuu isaaniis hubachuun dirqama keenya ta'a. Eebbifamoo abbaa Saawiroos Paappaasota Shawaa Kibba Lixaa akkasumas biyyoota Afrikaa miseensa qulqulluu Sinodoosii. Akkuma Oromoon makmaaksa isaatiin fardi biraan nama gaha malee in waraanu jedhan sana sabni keenya amantaa isaatiin wal qabatee akka hin cimne afaan isaatiin akka tajaajilaas akka ta'uu hin dandeenye gufuu fi labsii seeran ala taa'ee hunda gama keessaniin kaastanii jirtu. Gahee isinirraa eegamu bara keessan baataniirtu. Kanaaf nama biraayis waaqa biraayis galata guddaa qabdu. Wanneen hafaniif itti gaafatamaan nuyiidha. Kara fuulduraatti jaarsi jaartiin qeerroon qarreen taa'ee mari'atee warreen akka tishartii paappaasii jijjiirra jedhanii gaafii isin eenyu jedhu kan dhiyeessinu ta'uu himuu barbaanna. Umuriin keessan fuulduraas seenaa dabalataa kan itti galmeessistan akka ta'u hawwaa wantoota saba kanaaf hojjettaniif guyyaa galateeffannaa fi badhaasa isiniif qopheessu isaatti koreen sagantaa kana gammachuu itti dhaga'ame gamanumaan ibsaa milkaa'ina sagantaa kanaaf warreen gargaarsa nuuf taasistan kan akka gamtaa tajaajiltootaa warreen maqaan keessan akka hin caqafne barbaadaniif fiixan bahuu sagantaa kanaatiif yeroo isaanii aarsaa gochuun itti gaafatamummaa qabaniin kan nu gargaaran Maggaabii Xibabaa Damirsoo Marshaa eebbifamoo abbaa keenya fi yaa'ii guddaa kana fuulduratti galateeffachuu barbaanna. Horaa bulaa bultee 18 qopheessituu koree sagantaa kana. Namatti tola miti gabaasichi sinitti hin tolle ani jecha tokkoon fudhadha achi keessaa nuti abbaa hin qabnu jedhaniitu dhaadannoo kanaan hiriira bahanii jedhe deebiseetuun akkamitti ibsee dhuguma warra akkana jedhanii abbaa keessan immoo kunuunfadhaa nuun jechuu isaaniiti. Namatti hin tolu mee galata galchaa waaqayyoodha. Yoo jecha kanaa nama biraarraa dhufee nuti abbaa keenya goodarratti gannaare jirra mitire abbaa keenya wajjin jirra mana amantaa keenya wajjin jirra wangeela keenya wajjin jirra kana booda gara dukkanaatti hin deebinu kana booda ilaalcha addunyaatti hin deebinu amantaa keenya hin wareegamnaa
kan jennee duukaa buunus sababni isaa inni guddaan kanaaf waan ta'eef har'uma qofa haala kanaan miira ho'aa ta'e qofaan dhufnee duubatti kan deebinu osoo hin ta'in wanta abbaan keenya nuun jedhan wanta manni amantaa keenya nuun jettu isa galmaan ga'uudhaaf hin dhaabbanna moo hin dhaabbannu? Hin dhaabbattu maaliin mirkaneeffattume? Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Kanaaf jarreen abbaa isaanii wallaalanii nuti abbaan qabnu akkas taane jedhanii Waaqayyo laphee isaanii haa kennu. Ameen jedhaaf. Hin abaarru nuti abbaan keenyas abaarcha kana hin qabanii ijoolleen dogoggora kanaan deeman namoonni ilaalcha kanaan socho'an qalbii jijjiirratanii gara abbaa isaaniitti gara mana amantaa sichee dhugaatti gara ilaalcha wangeela isa dhugaatti deebi'anii jireenya akka jiraatan barbaadu malee abbaan Saawulos sabbata keessattis haa ta'u Walisoo keessattis haa ta'u Ameerikaa keessattis haa ta'u wanti isaan hundeessan wanti isaan qindeessan lammii kamiifuu qomoo kamiifuu Waaqayyo wajjiniin Kiristoos wajjiniin namni kamiyyuu jireenyan akka jiraatu malee akka abbaa isaarraa waaqa isaarraa fagaatu fedhiin qaba. Galanni guddaan waaqa keenya uumaa keenyaaf haa ta'u. Kanatti aansuudhaanii abbaa keenya tuumaa keenya namoonni abbaa hin qabnu jedhanii dhaadannoo akkanaatiin magaala keessatti dhaadannoo ol qabanii ba'aa turanii bakka isaanii buunee nuti dhiifama gaafannaa jilbeeffannee jedhanii ijoolleen sagantaa kana qopheessan. እንግዲህ አባት የለንም ብሎ ለተናገሩ ወገኖች በእንዲህ ባለ ቃል የተናገሯቸውን ሰዎች ወክለን እኛ ብፁዕነታቸውን ከተለያዩ አድባራት የመጡ የሰንበት ትምህርት ቤት ዘማሪያን እንዲሁም ደግሞ ከዩኒቨርሲቲ የመጡ ከኮሌጅ የመጡ እነዚህ ኮሚቴዎች ብፁዕነታቸውን ይቅርታ እየጠየቁ ነው። ብፁዕ አባታችን ይቅርታ እየጠየቁ ነውና እሳቸውም ብፁዕነታቸው ይቅርታ አድርጓል። መስቀላቸውን ከፍ አድርጎ እየባረኳቸው ነው። እስቲ እልል ብላችሁ እግዚአብሔርን አመስግኑ። ኖሳኔውን ቀበኒቱ ኢፈመስኒ ጎዳኒሩ ኢፈማንካ እልል ጀዳ ገለቴሳሜ ሁንዱማፉ ኢፈማንካ ጀዳኒ ኢብፈሞን አባን ኬኛ ገራ ቴሶ ከበጃሳልንቲ ኢብፈሞ አባ ኬኛ እንደ ቢብና መን ያመንታ መን አሰፈማ ስራ ወሪ በዳዛ ቆጴስተን በዳዛ ኬሰን አከና ፊዳቲ በዳሳ ጥሙሬቱ ሰነቦዳ አቦን ኬኛ አቦን ስርነ ገለታ ሲንጀራ ቦደራ አመ ስርነ በዳሳት ደርብን ጃርሶሌን በያ ጉርጉዶን መጋላ ከነ ኬሳ ዱጉመት በተስካና ኬኛ ከለቲ አዳዳቲን ተጃጅላ ቱረን ኩኖ አሲቲ አርገመኒሩ ቤስሪቱን ንምት ኬሰን አርገ ኬሰን ወልት ሩኩታሚ በዳሳ ገና ጅሩ አንተ ኤቢፈሙ አባ ኬኘቲፍ በዳሳ ላታ ጅሩ ኮሬ ከነቱ ቆጴስ በዳሳ ከና ሁሉም ኬሰን አርገ ኬሰን ወልት ሩኩታ እንጥቃታ ስሪት ቢያርገ ኬሰን እጃችሁን ከፍ ያደረጋችሁ በእውነት እዚህ ከተማ ያሉ አንጋፋ አባቶች ለብፁዕ አባታችን ስላደረጉ የልማት በዚህ በከተማም በተለያየ ስፍራን የቤተ ክርስቲያን ልማት ሲያፋጥኑ ለነበሩት እንዲሁም ደግሞ የቀደሙት ብፁዕ አባታችን ያረፉት በረከታቸው ከኛ ጋር ነው። አባ ጴጥሮስና ብፁዕ አቡነ ዛውሮስ ስራቸው አንድ ስለሆነ እንደ ያለ ስዕል አሰርቶ በእውነት ደስ ይላል። በእውነት በካ አቦቲ ኬቲ እጆለን ሲፍ ደለተኒሩ በአባቶችሽ ፋንታ ልጆች ተወለዱልሽ የሚል ጥቅስ ያለውና እነዚህ ደጋግ አባቶች ያረፉትም ያሉም አባቶቻችን በረከታቸው ከኛ ጋር ነውና እስቲ በደንብ ልልብላችሁ እግዚአብሔርን አመስግኑ። አመስ በዳስኒ እንጥሙረምኔ ዱጉመቲ ኮሬን ኮሪ ከንጀቻ ጅሩ መጋቤ ጥበባት ደብሶ መርሻ ዱጉመቲ ባዩመቲ ማአኒ ጎዲና ከነ ተጃጅሉዳፍ ኑቲ ሁንዱም ትገኘ ገረ ዋቀዮ ተከዲያኑፍ ገኤሳኒ ባዋን ቱረኒፊ ኮሬ ኩኒ ባዳስ ትሳኒፍ ገለይዳኒ ባዳሰ ከነኒሩ አመስ ገነ ተገልቻ ዋቀዮና ሌላም ሽልማት አባታችን መላካ አርያም ከንጀለመኒ ኢሳኒሲ አባኬኝፍ ሁሌ ሙሴ በትረ ሙሴ አንጀዳሙ ፊደኒሩ ሜልንጀና ስሪት ገለ ተገልቻ ዋቀዮና
kabajaan abbootiin bakka keessanitti nu deebi'a. Galata galchaa mee Waaqayyoodhaaf galata galchaa. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Egaan amma kanatti aansuudhaan sagantaa lamatu nu hafa. Sagantaan lama kan jennu eebba abbaa keenyatii fi koreen sagantaa kana qopheessanii galata qabnaa jechaa jiru. Eebbifamoo qulqullaa'oo abbaa keenya Abuna Sawuroos kutaa lallaba godina Shawaa Kibba Lixaatti liqa Phaaphaasii akkasumas immoo Afrikaa Bahaatti liqa Phaaphaasii kan taatan Magaabii Xibabaat Damis Marshaw hojii gaggeessaa godina Shawaa Kibba Lixaa abbootii keessummoonni hundi keessanuu barattoonni sanbataa uummanni Walisoof naannawaa ishee hundi keessanuu akkam bultanii amiin waaqni eegee tiksee asiin nume maqaan isaa kan galatoomee fi kan eebbifame nuuf haa ta'u. Gara galata keenyatti toon deemin waan tokko dubbachuu barbaada maaliin dhimma afaan irratti dhimmi afaanii abbaan keenya waan biraa balleessanii miti abbaan qabnu kan jedhamanii waan biraa balleessanii yookaan kaazinaa mana amantaa hatanii cabsanii waan biraa godhanii miti warra buqqaan gargaaru warra immoo rakkatan gargaaru warra kaan fidanii mana amantaatti galchuu fi tajaajila afuuraa hojjechuu malee waan isaan balleessan tokko illee hin jiru. Kana hundi keenya ni beekna. Garuu warri kaan maaliif afaan Oromootiin abarsiisan jedhanii maaliif sabni kaan afaan isaatiin baratu jedhanii waltajjiitti dhalanneetti guddanne irratti akka namaatti ilaalamuu dhabnee hundi isaaniitu waltajjiirraa abbaa keenya dhiibanii buusanii nuunis ijoolleen isaanii akka nuti dhiibamnee buunu warra taasisaniif deebii guddaa taasisuudhaaf uummanni Walisoo koree ijaarratee abbaa keenya kanaaf galata guddaa galchuudhaaf yookaan immoo sagantaa qopheessuudhaaf qaqqabne jechaadha. Sagantaan kun waa guddaa uummata magaalaa Walisoo fi naannawaa isheetiif dabarsa. Inni guddaan abbaan keenya kun abbaa afuuraa nuti hundi keenya uummanni Itoophiyaa qofa miti uummanni baha Afrikaa takka abbaa hin qabnu hin jenne takka abbaa hin qabnu jedhee dubbatee hin beeku. Nuti garuu nu jidduutti dhalatanii nu gidduutti nu barsiisanii nu hunda tiskanii asiin nu gaanii abbaa hin qabnu namoonni 5 namoonni 6 walitti qabamanii abbaa hin qabnu jechuudhaniin maqaa Walisoo balleessanii maqaa Walisootu bade maqaa abbaa keenyaa miti kan bade waan ta'eef kaleessa maqaa Walisoo qabdu sana deebisuudhaaf abbaan keenya immoo abbaa hunda keenyaa ta'uudhaaf kaleessa abbaan keenya Abuna Phexros yookaan immoo Badhaasaa Magarsaa eenyu waltajjii dhaabbateerra abbaa dhaabbata waan ta'eef abbaa hunda keenyaa ta'uu uummata Itoophiyaaf akkasumas immoo uummata addunyaaf ibsuudhaaf waan kana qopheessine. Kanaaf immoo namoonni baay'een kan nu gargaaran waan jiranuuf isa kana galateeffachuun barbaada. Jalqaba irratti waaqa eegee tiksee asiin nu ga'e sagantaa keenya akka milkaa'uuf akkasumas immoo namoonni bakka fagoodhaa kaanii yeroo dhufan eegee tiksee asiin nu ga'e waaqayyo galateeffachuu barbaanna. Akkasumas immoo abbaa keenya abbaa hunda keenya qaroo keenya ija keenya kan ta'an Abuna Sawuroos galateeffachuu barbaanna. Sirriitti nu galateeffadha. Eeyyama isaaniitiin garanatti akka dhufanuufi waltajjii keenya irratti akka nu argaman waan nu taasisaniif akkasumas immoo karaa dhuunfaa isaaniitis akkasumas immoo karaa bulchiinsatiin hojii guddaa kan nu hojjetan abbaa keenya obboleessa keenya kan ta'an Magaabii Xibabaat Damis Marshaa sirriitti nu galateeffadha. Sirriitti sadugaa dubbachuuf qarshii isaanii baasuudhaan humna isaanii baasuudhaan yeroo isaanii baasuudhaan otoo dakaamoo gamoo ijaarsanuu asii immoo gargaarsa guddaa kan nu taasisan baay'ee galateeffachuu barbaanna. Sirriitti irra deebi'aa nu galateeffadha. Akkasumas immoo hojjettoota godina Shawaa Kibba Lixaa keessaa muraasni isaanii yaadannu bira dhaabachuudhaan gorsa nuu kennuudhaan nu jajjabeessuudhaan keessumaa laayika Wengeel Yaareed Iyyaasuu fi kan isaan fakkaatan baay'ee nu galateeffadha. Sirriitti nu galateeffadha. Jaarsolii biyyaa barattoota sanbataa akkasumas immoo keessummoota Finfinneedhaa kaanii ammas ga'an hundi isaaniitu kabaja keenya waamicha keenya kabajuudhaaniin gara kanatti waan nu argamtaniif galata guddaa qabdu. Sirriitti nu galateeffadha. Sirriitti nu galateeffadha. Akkasumas immoo miidiyaa OCN ija keenya qaroo keenya gurra keenya kan ta'e miidiyaa OCN akkasumas sirriitti nu galateeffadha.
miidiyaan OCN kun egaa maal akka ta'e hundi keessan hin beektu baay'ee isaa dubbachuun barbaadu miidiyaa agarsiifkatii keenyas itti nu dabaltu isaafis galata nu dhiyeessafi kan biraa tola ooltota sagantaan kun akka miidhagu akka bareedu taasisan qarshii isaaniitiin yeroo isaaniitiin kan nu galateeffatan abbaa Fiqira Maariyaam sirriitti nu galateeffadha akkasumas immoo maqaan keenya dhaamuun qabu jedhanii qarshii kennuudhaan bishaan fiduudhaan daabboodhaan akkasumas immoo konkolaataadhaan baajaajiidhaan wantoota adda addaatiin kan nu gargaaran hunda isaaniitu sirriitti nu galateeffadha waaqayyo ulfina isaanii akkasumas immoo kabaja isaanii akka nu jalaa nan bifne waaqayyo irra deebinee galateeffanna kan biraa ergaa isa dhumaa jechaadha ergaan dhumaa keessumaa barattoonni sanbataa aarsaa abbaan keenya amma ammaatti taasisan isa kana galmaan ga'uuf borummoo uummanni keenya afaan isaaniitiin otoo hin baratin amantaa biraatiin nyaatame deebi'ee mana isaatti akka galuuf aarsaa abbaan keenya kaffalan kana bukkee dhaabachuuf hundi keessan barataa sanbataa keessatti daaqonii barsiisuudhaan qeesii taasisuudhaan darbeellee paappaasii akka ta'an taasisuu irratti hojii guddaan sirratti kufee waan jiruuf adaraa isiniin jenna abbaa keenyaaf immoo ergaan dhumaa nuti dabarsinu jidduu keessan qulqulleessaa biroo keessan qulqulleessaa nu si wajjin jirraa yoo du'as barbaachisaa ta'e lubbuus kennuun barbaachisaa ta'e si wajjin jirraa nu jabaadhaa isiniin jechuun barbaanna. Ya durbe hirsadatine sirjede ergaman gofta nidesa moti motota anil mashe isheni sadako hindagadu hinganu ayoko hindagadu hinganu ayoko aguya jimata Maryam badasa gofta gara vakam sigana durbe hada ulfin lilira naguya jimata Maryam badasa gofta
gara fakkaamsi ganaa durbee haadha'u harka keessa walitti ba'e. Waaqayyoon filatamtee ayyaanaan kan guutamtee dubaraa keessa adda taatee Maariyaam kan eebbifamtee hin dhokfamu dhugaa nama jaafarraa haati gooftaa ni caalti hundarraa haati Yesuus ni caalti hundarraa kennaa guyyaa jimaataa Maariyaam badhaasa gooftaa gara fakkaamsi ganaa durbee haadha ulfin liliraan kennaa guyyaa jimaataa siganaa durbee haadha ulfinaa dhaabattee mirga gooftaa addunyaa fi kadhattaa urgooftuu fooliin ardoosii Maariyaam haadha Yesuusii hin dhokfamu dhugaa nama jaafarraa haati gooftaa ni caalti hundarraa haati Yesuus ni caalti hundarraa kennaa guyyaa jimaataa Maariyaam badhaasa gooftaa gara fakkaamsi ganaa durbee haadha ulfina harka keessan kennaa guyyaa jimaataa durbee haadha ulfina tiksee gaariin qabaa abbaa gaariin qabaa waa'ee isaan odeessaa jireenyi koo isaa tiksee gaariin qabaa abbaa gaariin qabaa waa'ee isaan odeessaa jireenyi koo isaa beektaan isaa jaalalaa haadhaaf abbaa jaalaa anoo hubadheeraa harkaa kun kaaseeraa tiksee amaanamaa abbaa jaallatama iddoo boqonnaa koo Kiristoos nagaa harka keessa walitti tiksee gaariin qabaa abbaa gaariin qabaa waa'ee isaan odeessaa jireenyi koo isaa harka keessa mee tiksee gaariin qabaa abbaa gaariin qabaa waa'ee isaan odeessaa waa'ee koof dhaanamee eeboon waraanamee naaf kennee dubbisaa eenyu kan akkasa tiksee amaanama abbaa jaallatamaa iddoo boqonnaa koo Yesuus nagaa koo tiksee gaariin qabaa abbaa gaariin qabaa waa'ee isaan odeessaa jireenyi koo isaa harka keessa walitti tiksee gaariin qabaa abbaa gaariin qabaa waa'ee isaan odeessaa waa'ee koof dhaanamee eeboon waraanamee naaf kennee dubbisaa eenyu kan akkasa tiksee amaanama abbaa jaallatamaa iddoo boqonnaa koo harka keessan Yesuus nagaa koo tiksee gaariin qabaa abbaa gaariin qabaa waa'ee isaan odeessaa jireenyi koo isaa tiksee gaariin qabaa abbaa gaariin qabaa waa'ee isaan odeessaa ofumaa miti nu waamuun kee samiirraa garbuun kee bilisa nu baasee roobni kee nurra golboo bira yaadni kee ofumaa miti nu waamuun kee samiirraa garbuun kee bilisa nu baasee roobni kee nurra golboo bira yaadni kee ofumaa miti nu waamuun kee iddoo isaa gaarii qopheessite ofumaa miti nu waamuun kee
wanta nuuf ta'us mijeessite ofuma miti nu waamuuke booddeen deebinu murtoofneerra ofuma miti nu waamuuke arjaa ta'uu kees hubanneerra ofuma miti nu waam harka samii samiirraa garbuunke bilisa nu baasee rabni kee nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke ayyaanni kee ofuma miti nu waamuunke adeemsa keenya nuuf sirreessi ofuma miti nu waamuunke galaana cubbuu nu ceesisi simale kan nuuf ta'uun jiru ofuma miti nu waamuunke abbaan akka keessa san jiru harka ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke bilisa nu baasee rabni kee nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke furmaanni keenya wallaalamee nama birattis tuffatamne ofuma miti nu waamuunke garmee keenya siin haareffame ofuma miti nu waamuunke misraachuun keenyas lallabam harka ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke bilisa nu baasee rabni kee nurra golboo bira samii samiirraa garbuunke bilisa nu baasee rabni kee nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke iddoo nu waamteen irraanfannu maqaa kee faarsuu siin dhagannu ofuma miti nu waamuunke mucummaati nu guddifatte ofuma miti nu waamuunke bakkee onaati nu waammatte harka ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke bilisa nu baasee rabni kee nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke adeemsa keenya nuuf sirreessi ofuma miti nu waamuunke galaana cubbuu nu ceesisi simale kan nuuf ta'uun jiru ofuma miti nu waamuunke abbaan akka keessa san jiru ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke bilisa nu baasee rabni kee nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke furmaanni keenya wallaalamee nama birattis tuffatamne ofuma miti nu waamuunke garmee keenya siin haareffame miti nu waamuunke misraachuun nagas lallabam harka ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke bilisa nu baasee rabni kee nurra golboo samii samiirraa garbuunke bilisa nu baasee rabni kee nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke iddoo nu waamteen irraanfannu maqaa kee faarsuu siin dhagannu ofuma miti nu waamuunke mucummaati nu guddifatte bakkee onaati nu waammat harka ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke bilisa nu baasee rabni kee nurra golboo bira yaadni kee ofuma miti nu waamuunke samii samiirraa garbuunke ayaan jalalaan hunda guute nama fayyisuuf addurra oolte jalalaan hunda guute
nama fayyisuuf fannoo raawwatte baay'aate jala deeke baay'aate jala deeke yaa galata kee. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Ammas isinitti dheeressinu ani dubbii baay'ee hin dabalu. Amma kanatti aansuudhaan dursaa eebbifamoo abbaa keenyaa badhaasaa kennaa kan turan akka magaalaa kanaattis akka godina kanaattis beekamtii olaanaa kan qaban abboonni biyyaa gidduu kanatti argamu. Sana keessaa abboota keessaa abbaan keenya Lammaa Abdiitti isin dabarsa. Akkanatti naa wallaallu waliin jirru hin bareenna. Bareeduma kana immoo waaqni sin jaalata, namni sin jaalata. Kanarratti nuti ilmaan namaa ardii kanarratti gaafa dhalannu sabaam afaanin ilaalchan durummaan hiyyummaan beekummaan dandeettiidhaan walaa caallu malee waaqni tokkicha iddum takkaadha nu uume nu hunduma. Mee nu hundumtuu of ilaalle nuti hundu harka qabna, quba shan qabna, hundi keenya ija qabna, gurra qabna, afaan qabna, arraba qabna, miila qabna. Waaqni wal fakkeessatuma nu uume. Kan namaa shakkuun qabu, kan namaa xureessuun qabu, amantii namaatiin maqaa adda addaa kennuun qabu. Maqaa amantii qabate sana amantii sana kabajuu qaba. Dhugaan kun fuulduratti bahuu qaba. Misoomni isaan hojjetan kunis fuulduratti bahuu qaba jedhaniit boolleewwan keenya kun koreedhaan ofuma quuqamuu isaaniitti irraa ka'anii tooyi tajaajilli kun fuulduratti hiiquu qaba jedhaniit qindaa'anii tooyi sagantaa akkanaa nu argisiisanii Waaqayyoon jajjabina guddaa isaan yaalaatu jechuu barbaanna. Egaa abbaan keenya lubummaadhaan yookiin immoo tajaajilummaadhaan namoota baay'eedha suga Waaqayyoo kenneefin hafuura Waaqayyootiin namoota baay'ee eebbisanii jiru jechaadha. Keessumattuu guyyaa har'aa kanayyuu isa tajaajila yeroo dheeraa kennan keessaa guyyaa har'aa kana daaqonoota 201 fi qeessota kan ta'an 41 walitti 242 namoota kinati namoota maatii Waaqayyoo duuka bu'oota taasisanii jiru. Waaqaaf galata galcha guyyaa har'aa kana jecha. Kanaaf raawwii hojii isaan hojjetan sooddoo fi qarsa walisoo fi ammayyaa fi wanci keessatti kan beekamudha. Akka magaalaatti bakka tokkotti hundaa bakka tokkotti murtaa'uu otoo hin ta'in tajaajila kana babal'isiisuudhaaf akka saffisuu danda'u fuulduratti akka hiiquu danda'u tajaajilli kun han jalqabame kun isaan naa galata galchaa jedhaniiti muti. Garuu maaf hojiin isaanii kun dhokataa kan jedhan ijoolleen kun kaka'anii tooyi maaliif tajaajilli kun akka fuulduratti fufu taasisuudhaaf nuyi deeggarsa keenya jabaadhaan jenneen kan jedhan kana kaasan malee abbaan keenya galata naa galchaa hin jenne. Oomiyyuu eenyurraa'uu galata barbaadan hin beekan isaan kan barbaadan kaffaltii Waaqayyo irraa kennamuufii fi akkasumas ergama isaanii Waaqayyo irraa duuka bu'ummaadhaan itti ergaman raawwachuudhaan ala eenyumarraa'uu nama biyya lafaa kanarraa galata naa galchaa jedhanii tooyi namni isaan gaafatan akka hin jirre akka beekamu ibsuu barbaadna jechaadha. Namoonni tokko tokko hiika adda addaa waan itti kennaniif. Kanaaf isaan eenyumaanuu galata naa galchaa hin jenne. Garuu maaf hojiin isaanii kun dhokfamaa ukkaamsamaa kan jedhuun nuyi hojii hojjetan misooma jalqaban kana tajaajila wangeelaa babal'isan kana fuulduratti hiiksuutu irra jira. Fakkiidhaan tajaajiltoota wangeelaa 280 ol erga isaan godina kana dhufanii barsiisanii tooyi lallabdoota wangeelaa taasisanii tooyi wangeela babal'isaa jiru. Kanaaf galata guddaan hin barbaachisu. Ortodoksiitu babal'ata. Manneen amantaa 80 ol ijaarsisanii tooyi jiru. Dhakaa bu'uuraa kan kaa'an malee manneen 88 ol kan ta'an manneen amantaa haaraa hundeessanii jiru abbaan keenya. Godina kana keessatti edda dhufanii. Manneen amantaa babal'ate kanaa fi amantaa babal'ate kana galanni hin barbaachisu. Kanaaf namoonni dhugaa ukkaamsuu barbaadan hin jiru. Garuu dhugaan ofuma ishiitti fuulduratti baati jechaadha. Lagni isaan keessa deeman sun bu'aa ceeri isaan keessa deeman sun boruu ragaa ta'a. Kanaaf isin warra jabaadhaa cimaa abbaa keenya isin bukkee jirra jettaniif galata guddaa qabna. Galata guddaa isiniif qabna. Galatoomaa barattoonni dilbataa akkasumas dargaggoon jiraattonni magaalaa keenya jaarsoliin biyyaa humni keessanuu maqaa Waaqayyootiin maqaa abbaa keenyatiin galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuu barbaanna.
akkasumas eebbifamtoonni kaampaasiidha guyyaa har'aa jechaadha yuunivarsiitiidha eebbifamtanii to'i guyyaa eebbaa kana abbaa keenya waliin dabarsitan isaanis mee waaqaaf galata galchaafi baay'ee sin galateeffannaa waaqayyoon bara hojii keessanii umurii milkaa'ina isin haa taasisu jechuun ni barbaanna booda abbaan keenya ni eebbisu anafaan daa'imummaatti nan dubbadhe baay'ee isinitti hin baay'isu yeroo keenyas baay'ee deemee jira fuulduratti babal'inaan tajaajila kana hin bal'isna abbaa keenya bukkee dhaabbannee to'i tajaajila kana fuulduratti hiiksina jechuu barbaada egaa qulqulluun abbaan keenya waan nuyi hir'isne itti guutanii waan nuyi balleessine isaan sirreessanii to'i eebbas ergaas nu dabarsu kanumatti aansuudhaan gara abbaa keenyatti sin dabarsa በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ በቃባ ከነልማ ከነቡረ ቁልቁሉ ወቀየ ቶኮ አሜን በቃባ ከነልማ ከነቡረ ቁልቁሉ ወቀየ ቶኮ አሜን መጋቤ ጥበባት ደምሰው መርሻ የደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት ዋና ስራ አስኪያጅ የደቡብ ምዕራብ ሸዋ ሀገረ ስብከት የሀገረ ስብከቱ ልዩ መምሪያ ላይ ያላችሁት አባቶች ሀገር ሽማግሌዎች በዚህ የተገኛቸው አባቶች ካህናት ዲያቆናት ከሩቅም ከቅርብም በዚህ የተገኛቸው ክርስቶስ ቤተሰቦች በዛሬው ዕለት የተመረቃችሁ ልጆቻችን ሁላችሁም እንደምን አደራችሁ እንደምን አረፈዳችሁ እንደምን ከረማችሁ እግዚአብሔር አምላክ ሁላችንንም ከክፉ ነገር ሁሉ ጠብቆ ለዚህ ሰዓት ያደረሰን የተመሰገነ ይሁን እንኳን ለዚህ ሰዓት አደረሳችሁ ልጆቻችን የተመረቃችሁት እንኳን ደስ አላችሁ እግዚአብሔር አምላካችን ፈቅዶልን ዛሬ በዚህ ሰዓት እዚህ ተገኝተን እግዚአብሔርን ያመሰገንን ነው ያለነው ለእግዚአብሔር ምስጋና ያቀርብን ነው ለዚህ ሰዓትና ዕለት ያደረሰን እግዚአብሔር አምላካችን አሁንም የተመሰገነ ይሁን በዛሬው ዕለት ያው መርሃ ግብር ያው ትናንት ማታ ነው የሰማሁት አላወኩም ልጆቻችን ወንድሞቻችን ይሄንን መርሃ ግብር አዘጋጅተው የምስጋና ቀን መሆን አለበት ብሎ ይሄንን አዘጋጅተው ነው የጠሩን እንግዲህ አገልግሎት የቤተክርስቲያን አገልግሎት ብዙ ውጣ ውረድ አለው ብዙ ፈተና አለው ብዙ ድካም አለው ዝም ብሎ እንደዚሁም ይሆን አይደለም እና ብዙ ውጣ ውረድ ውስጥ አልፈን ይሄንን ማየቴ እኔ በጣም ዛሬ በጣም ደስ ብሎኛል ምክንያቱም ያው የሚነቅፍና የሚያማ የሚቃወም እንጂ የሚያመሰግን ስራችሁ ጥሩ ነው በርቱ የሚል እስካሁን አላጋጠመኝም የዛሬው መርሃ ግብር የተለየ መርሃ ግብር ነው እኛ ብዙዎቻችን ልምዳችን የለመርነው ሰው ወይ ሲሞት ወይ ሲሄድ ነው የምናመሰግነው አብረን ስንኖር የሚመሳጋገን የለም የሚነቃቀፍ ብቻ ነው ያለው ይሄ በርቱ ጠንክሩ ብሎ ሞራል መስጠት ልማድ የለንም ልማዳችን መተቸት መንቀፍ ማቋሸሽ እና መሳደብ ነው የኛ ልማድ የለመርነው ልማድ ማለት ነው እና ይሄ ስራ ይሄ መርሃ ግብር መለመዱ መጀመሩ በጣም ደስ ያሰኛል መነሻውም ያው በተቃውሞ የተነሳ ነው ይሄ መርሃ ግብር የተዘጋጀው ማለት ነው እንግዲህ እዚህ ሀገር ከመጣው ጊዜ ጀምሮ ያለ ተቃውሞ እንደዚህ አይነት አይቻላቅም ወሊሶ መልካም ሀገር ነው ህዝቡም ጥሩ ህዝብ ነው
መሬቷም ጥሩ መሬት ናት። ጥሩ ህዝብ ነው ያለው። ግን ከ10 የማይበልጡ ሰዎች ሀገሩን የሚያሰድቡ ሀገሩን የሚያስጠሉ ሰዎች አሉ። ሀገሩ ህዝቡ የተባረከ ነው፣ የተቀደሰ ነው። ግን ወልሶ እኛንን የምንወክለው የወልሶ ሰው እኛ ብቻ ነን ብሎ ለአመጽ ለተንኮል ለማይገባ ነገር የሚበረቱ ህዝቡን ወልሶን ቅዱሱን ህዝብ የሚያስጠሉ የሚያስተቹ አሁን ብዙ አባቶች እዚህ ሀገር መጥተዋል በተለያየ ጊዜ። ግን የእነዛ የነበሩ አባቶች አሁን ስናናገራቸው አራ ወልሶ የተረገመ ሀገር እርጉም ሀገር ነው አትጠጋኝ ወደኔ እንዳትጠጋኝ ብሎ አባቶች አሉ። ከዛ ነው የመጣው ብሎ ሲሉ ወደኔ እንዳትጠጋኝ እዛው እና በክፉ ነው ወልሶ ከተማ ወልሶ ቦታ ሀገር የሚነሳው። ይሄንንም የተወሰኑ ጥቂቶች ሰዎች በሚሰሩት ክፋት በሚያደርጉት ስራ ነው። አሁን ባለፈው ጊዜ እነዚህ ገሊላ ሰፈር የተጎዱ ሰዎች ችግር የደረሰባቸው ሰዎችን በአዲስ አበባ በማስተባበር ብፁዓን ሊቃነ ጳጳሳትን ማህበራት ሌሎች ማህበራትን እንደገና የሚዲያ ሰዎችን ሰብስቤ አመጣሁ። እነዛ እንግዶች ቁጭ ባሉበት ጽሁፍ ጽፎ በር ላይ ቆሞ አባት የለንም ብለው እኔን አሳጡኝ። መመስገን ሲገባኝ ምስጋና ሲገባኝ ተነቀፍኩ ማለት ነው። ያውን ተስፋ ያስቆርጣል፣ ያሳዝናል፣ ሀገርንም ያስረግማል። እንደዚህ አይነት ተፈጽሟል። እንግዲህ ምናልባት እኔ መንፈሳዊ አባት ነኝ። ምናልባት እንግዲህ አባት እናታቸውን ቢጠይቁ ኖሮ ይረዱ ነበር አባታቸው ማን እንደሆነ። እንግዲህ አባት የሌላቸው ልጆች ይበዛሉ ማለት ነው እዚህ ሀገር። እንግዲህ እናቶቻቸውን ቢጠይቁ አባታቸው ማን እንደሆነ በደንብ ያውቁ ነበር። እና እንደዚህ አይነት ዝም ብሎ ሀገርን የሚያስነቅፉ የሚያስተቹ ሰዎች አሉ። ብዙ አይደለም፣ ትንሽ ናቸው፣ ጥቂት ናቸው ሰዎቹ። እና እንግዲህ ፈተና በዛን ጊዜ ብቻ አይደለም የደረሰብን፣ ብዙ ነው። አቦ ቤተክርስቲያን በ2004 በ2005 መሰለኝ በ2005 ይመስለኛል ከቤተክርስቲያን ውጣ አሉኝ። መብራት አጣፉብን። መድረክ ላይ ስንወጣ ደግሞ አንፈልግህም ውጣልን አሉ። ለምን ብዬ ስላቸው ያንተን አባትነት አንፈልግም አሉ። እሺ ብዬ ወጣሁ። ሂጅ ሄድኩላቸው ምንም። ከዛ ቀጥሎ ብዙ ፈተናዎች በተለያየ ጊዜ ይነሳል። አድማ አለ በየከተማው በየመንደሩ በየቤቱ ያድማሉ ሰዎች። እስካሁን አላረፉም እነዛ ሰዎች። እንግዲህ እኛ ያው እስካሁን ድረስ ብዙ ስራ ለዚህ ሀገር መስራት እንችል ነበር። ብዙ ስራ መስራት በጣም እንችል ነበር። ሀገሩ የተመቸ ነው፣ መሬቱ አለ፣ ህዝቡ ቅዱስ ነው። እና ወጣ ሲሉ ብዙ ሰዎች እናቶች አባቶች ከኋላ ያለቅሱ ነበር በዛን ቀን። ብዙ እናቶች ብዙ አባቶች ያለቅሱ ነበር በዛን ቀን። ምንድነው ምክንያቱ? ምን አጠፉ ብለው ሲያለቅሱ የነበሩ እናቶች አባቶች ነበሩ። ግን የተለመዱ ለአመጽ ሲቀሰቅሱ የነበሩ ያው መደበኞች ናቸው። አሁንም እነዛው ናቸው። ሌላ ተቀላቀለ አይደለም፣ ያው የነበሩ ናቸው። አይቀየሩም፣ አይለወጡም፣ እንደዛው ናቸው። እና እንደዚህ ብዙ የተለያዩ ፈተናዎች ገጥሞናል። ግን በእግዚአብሔር ቸርነት እየታገል ትንሽ
እየሰራን ነው ያለነው። ግን እንደዚህ መተጋገዙ መደጋገፉ ግን በጣም ያስፈልጋል እና ዛሬ በጣም እጅግ በጣም ደስ ብሎኛል። ለወደፊት የበለጠውን እንዲሰራ እንዲጠነክር እንዲበረታ የሚያደርግ ስራ ነው የተሰራው። እንግዲህ ሰው ሲሰራ ሞራል ሲሰጠው የበለጠውን ይሰራል። ሰው እየሰራ ሲነቀፍ ተቃውሞ ሲገጥመው ግን ለመስራት በጣም ያስቸግራል እና ተስፋ ሳንቆርጥ ነው እዚህ የደረስነው ማለት ነው። እና አሁንም ቢሆን ብዙ አልናገርም ይበቃኛል። እቺን ከተናገርኩ ይሄንን መርሃ ግብር ያዘጋጁልን ልጆቻችን በጣም እናመሰግናቸዋለን። ይሄንን አስበው በማድረጋቸው በጣም እግዚአብሔር ይስጥልን፣ እድሜ ይስጥልን። እናመሰግናለሁ። ምስጋና ይድረሳቸው። ልጆችም እዚህ የተገኛችሁ የተመረቃችሁት እግዚአብሔር ይባርካችሁ፣ ስራችሁን የተቃና ያድርግላችሁ። ሁላችሁም እዚህ በዓል ለማክበር የመጣችሁት እግዚአብሔር ይባርካችሁ። ዋቀዮ ጉያራ ከናት ናኑገ ጭቡራኑ ድጌ አከኑት ተዶንተን ኑኤጌ ጉያ ከና ናኑገ ዋቀዮ ገለን ይሰሃገው ዋቀዮ ስናይብስ ጅራዳ ጉያራ ኩሊ አና ጉያ አዳቲ ብየ ከና ኩመለማፊ ሰዲ ያነን ዱፌ amma ammatti tigaru annu deeggare warra nu deeggaru ntayin warra nu abaaru bichaatu ture. Egaa nu biyya tana hojii hojjechuudha misoomsuudhaaf hin tattaafannaa hin baanaa hin buuna. jarmo hojii keenya jaalanne nu abaaru nu hamatu kanaafu guyyaarraa kana amma meeqa gara 2003 yanan dhufe 12 ta'uu isaati natti fakkaata. Egaa guyyaarraa kana gaarii gootanii isi wajjin dhaabbannaa hojii gaarii hojjechaa jirtu jedhanii nu irra hamile na hanar ganne harra jechad galanne waaqayyo hagaw biyya kanatti garuu qormaata guddaatu nurra gahaa ture. Yeroo darbe keessa garuu dhiyuma kana abbaan qabnu jedhani jarri abbaan gadi odoo haadha isaanii gaafatanii silaa hin baratuyyu abbaa isaanii an beektu garuu haadha dhalte እና አባን ቀምኑ jedhani gaaf yeroo san jara rakkin irra gaye man irra jalaa gubate warra rakkoon irra gaye sanii qarshiis meeshaas abbootis qulqulloota abboota wajjin hin dhufnee jarri sun akka tasgabbaan waan ta'e kenna tokko tokko kennuudhaaf iyyuu yeroo san hin dhufne. Egaa yeroo san silaa an ta'u baga nu dhuftanii sin galateeffannaa hojiin kun hojii gaariidha odoo nuun jedhanii jiraatanii waan guddaadha. Hannu eega garuu mormiitu nu erga nu mormanii jecha tanaan dura garuu bara 2005 irrattis mataskaana baay'inaan jedhan maaliifan ba'aan jennaan ati abbaan nu ta'uu hin dandeechuu naan jedhan ati nu eebbisuus hin dandeechuu abbaas nu ta'uu hin dandeechuu jedhan. Maali rakkinni keessan maal taatan yeroo san garuu abbootinis warri haadholiiwwan warri shamarraatis bu'aa turan hin bu'uuyyu yeroo san
مالتاتن هاي نسيم بربان نويدا نما برا بربان نما ليس يسيم بربان نويدا نما كمين بربان هاي قامنا نما وفي فينا نما كينيا انجرا نما كينيا في دنا لكم جدًا مكم الله كاساني تما باسان مكاساني كاساني نوام بربان نو أبا أكنات ماليس يميتنا جدًا يا تاو قامي واكم أبيكا أكم واكا يوجد يا تاو جدًا تمام كي بيه في يروسان نارا كني قارو وقان التلالو كيستو مالي إجاك أبدي جدًا رواية وان سنجد نتفقع وقان التلال إيجا واباية قارو نورا جاي قرماتا قدات نورا جاي اسمه دان دنجت مارا جاي كان جعل باية ندبن واباية تجرا hunduman dubbatanii dugdan dhungatanii jedhan afut hundan dubbatanii dugdan dhungatanii jedhan kana caala wanti daballes immoo hogganni gaarii miti jarri xannoo mufatu nama mufachuu sirra dhiisuu wayya kanaafuu qormaata baay'ee qormaata guddaa biyya kanatti nurra ga'e kanuma dandeenya hunduma dandeenyete gaa nasuma turre guyyaa irraa kan ammoo hojii gaarii hojjettanii isin galateeffannaa hamelee isinii kenninaa jedhaniiti ijoolleen biyya kana garuu namni hunduu tokko hin ta'u namni hunduu tokko ta'uu hin danda'u egaa nu malee namni biraa jiraachuu hin danda'u nu hoo jenne hin jiraattu nu immoo hoo jaalanne hoo sin jaalanne hin jiraattu hoo sin jibbine immoo jiraachuu hin dandeechanii jedhu nama 15 yookaan amma 10 ga'u ta'a amma magaala kanarra hin jiran 10 hin caalani nu hoo jenne hin jiraattu nu hoo jechuu baanne immoo hin jiraattani eeyyama keenya hin jiraattu nu hin jedhan har'a immoo ijoolleen amma har'a kaatetun nus jirraa isin maalii isin eenyutu bakka buusee jechuu isaaniiti isin eenyutu abbaa biyyaa sin taasise isin eenyutu biyya kana bakka sin buusee abbaan biyyaa nuyi isinii miti jechaa jiru ijoolleen jechaa kanaafuu amma ammaatitti baay'ee nu jeeqaa turanii baay'ee rakkina baay'eetu nu dhaqqabee ture hojiis akkana hojjenne nu taasisanii amma ammaatitti biyya kana hojii baay'ee hojjennaayu erga dhufee amma waggaa 12 kana keessatti hojii baay'ee karoora baasnee hojjechuudha hojii baay'ee hojjechuudha karoora baasnee nu ta'uu dide asinoo calqabne achin jennu yaalaa adiin karaa sani wanna biraa hoo calqabne akka hin taane nu taasisu akkanatti turre as geenye garuu akka amma ta'een hojjechaatuma turre waaqayyo nu qarqaareeto egaa biyyi wallisootuni biyya qulqulluudha lafti ishiitis lafa gaariidha biyyis uummannis nama gaariitu jira garuu nama 2 3 amma 5 4 amma 10 amma 10 tan jiranii warra 10 hin caalanii biyya wallisootana hanxureessan hancilee dhiiban jaruma sani malee biyya gaariidha biyya wallisootii dhufne yoo jedhanii ay biyyi sun biyya gaarii miti natti dhiyaatin achumatti dhaabbadhu natti akkanatti hin dhiyaanne han jedhanii jiru biyyi keessa wallisoodha oo biyya hamaadha isaan biyya gaarii miti annaa biyya maqaa biyyaa han balleessanii nama xiqqoodha isaantu biyya tana balleessaa jiru sarana garuu waan duubatti deemuun hin jiraatu natti fakkaate wanni akkanaan dhalatu wanni akkanaa dhalachuun irra hin jiru biyya tana biyya gaarii akka taate biyya nagaa akka taate biyya nama simattu biyya nama jaalattu taatee too himamuutiif irra jira jedha
kanaafuu sagantaan irraa kun sagantaa guddaadha baramuu qabama galateeffanne si galateeffanna hojiin gaariidha jedhanii jechuun waan guddaadha nu garuu kanan barre nama galateeffachuu galata namaa galchuu kanan barre nama balaaleffachuu nama mormuu kanaan hannu beeknu nama anni deeggaroo kan ani eebbisnaan gammachuu galchinuuf hookan immoo hoo biyyaa bahe hookan hoodeeme hookan hoodee malee jiruudhaan galata galchuu nama hamilee kennu kanan barre beeknu kuni garuu hojii addaati sagantaa guddaa turree kanaafuu waaqayyo ijoollee sinaa jiraachisu jedha gammachuu guddaa tunatti dhaga'amee waaqayyo sinaa jiraachisu sinaa eebbisu anisitti argamtan hunduma keessan waaqayyo sinaa kabaju waaqayyo nagaa mana keessanitti sinaa galchu jedha ulfaadhaa jiraadhaa galatoomaa jedha አባታችን ሆይ በሰማያት የምትኖር ስምህ ይቀደስ መንግስትህ ትምጣ ፈቃድህ በሰማይ እንደሆነች እንዲሁ በምድር ትሁን የዕለት እንጀራችንን ዛሬ በደላችንን ይቅር በለን እኛም የበደሉንን ይቅር እንደምንል አቤቱ ወደ ፈተና አታግባን ከክፉ ሁሉ አድነን እንጂ መንግስት ያንተ ናትና ኃይል ምስጋናም ለዘላለሙ አሜን እመቤታችን ቅድስት ድንግል ማርያም ሆይ በመልአኩ በቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ ሰላም እንልሻለን በሐሳብሽ ድንግል ነሽ በሥጋሽም ድንግል ነሽ የአሸናፊ እግዚአብሔር እናት ሰላምታ ላንቺ ይገባል ከሴቶች ሁሉ ተለይተሽ አንቺ የተባረክሽ ነሽ የማኅፀንሽ ፍሬ የተባረከ ነው ጸጋን የተመላሽ ደስ ይበልሽ ልዑል እግዚአብሔር ከአንቺ ጋር ነውና በተወደደ ልጅሽ ከጌታችን ከመድኃኒታችን ከኢየሱስ ክርስቶስ ዘንድ ይቅርታና ምሕረት ለምኝልን ኃጢአታችንን ያስተሰርይልን ዘንድ ለዘላለሙ አድነኑ አምላክን በደብሱ ሊቀ ጳጳስ ከመ ይባርክም አሜን እግዚአብሔር ይባርክነ ወይሰአለ ወግዞ አድን ሕዝበ ከባረክ ሰከራ የሞል ለመስከላለም አቤቱ ጌታ ሆይ ሕዝብህን አድን ርስትህንም ባርክ አቤቱ ጌታ ሆይ ሕዝብህን አድን ርስትህንም ባርክ አቤቱ ጌታ ሆይ ሕዝብህን አድን ርስትህንም ባርክ ጠብቃቸው እስከ ዘላለሙ ከፍ ከፍ አድርጋቸው በአንድ ልጅ በጌታችን በአምላካችን በመድኃኒታችን በኢየሱስ ክርስቶስ በክቡር ደሙ ዋጃት ቤዛ በሆናት ቅድስት ቤተ ክርስቲያንን ጠብቃት ለንጹሕ ወገንና ቅዱስ ለሆነ ሕዝብ ማደሪያ ትሆን ዘንድ በዚህች ቅድስት ቤተ ክርስቲያን ተሰብስባችሁ የጸለያችሁ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስን ቅዱስ ሥጋውንና ክቡር ደሙን የተቀበላችሁ በማወቅ ወይም ባለማወቅ የሰራችሁትን ኃጢአታችሁን ሁሉ ይቅር ይበላችሁ። ሥጋው የሕግና የሥርዓት ደም ስለሚሆን ደግሞ አሸናፊ የማርያም ልጅ ኢየሱስ ክርስቶስ ባለፈው ይቅር ይበላችሁ ከሚመጣው የሚጠብቃችሁ። ከዚህ የተሰበሰባችሁ ወንዶችም ሴቶችም ከኃጢአት ማሰሪያ የተፈታችሁ ንጹሐን ሁኑ። እኔንም እናንተንም ለመንግሥተ ሰማያት የበቃን የተዘጋጀን ያደርገን ዘንድ እግዚኦ መሐረነ ክርስቶስ በእንተ እግዝእትነ ማርያም መሐረነ ክርስቶስ። እግዚአብሔር አብ ጸጋ፣ እግዚአብሔር ወልድ ቸርነት፣ እግዚአብሔር መንፈስ ቅዱስ አንድነት፣ እመቤታችን የቅድስት ድንግል ማርያም አማላጅነት፣ የጻድቃን የሰማዕታት የቅዱሳን መላእክት ተራዳኢነት ከሁላችን ጋር ይሁን። ንስሐን የምትቀበል ኃጢአትን የምታስተሰርይ ጌታዬ መድኃኒቴ ኢየሱስ ክርስቶስ ሆይ የኔን ኃጢአት በዚህ የተሰበሰቡትን አገልጋዮችን ሁሉ ኃጢአት ይቅር በል። ባለው በገቢር በነቢብ የተሰራውን ኃጢአት የማይሰራ ኃጢአት እግዚአብሔር ፍታ። እግዚአብሔር ምስለ ኩልክሙ አሜን። እግዚአብሔር ይባርከን ለአግብርቲ በሰላም ስሬተ ክነነ ዘመተነ ስጋ ከወደም ጋባ ነብን ፈስነጊር ግሎ ኃይለ ለሰላይ
ነሳነ ወይወተ ረገብነ በመስቀል ኢየሱስ ክርስቶስ ኪያከ እግዚኦ ዘመንፈስ ቅዱስ በሰላም በስምምነት በፍቅር በአንድነት ያኑራችሁ። በሰላም ወደ የቤታችሁ ያግባችሁ። ነይ በጽድቅ ሳዊሮስ ሐመልማለ ወርቅ ተዋ ነይ በጽድቅ ተዋ ነይ በጽድቅ ተዋ ነይ በጽድቅ ተዋ ነይ በጽድቅ ሳዊሮስ ሐመልማለ ወርቅ ከመ ትባርከነ በመስቀልከ ዘወርቅ ዘወርቅ ከመ ትባርከነ በመስቀልከ ዘወርቅ ዘወርቅ ተዋ ነይ በጽድቅ ተዋ ነይ በጽድቅ ተዋ ነይ በጽድቅ ተዋ ነይ በጽድቅ ሳዊሮስ ሐመልማለ ወርቅ sakandichi baay'ee nama gammachiisa guyyaanumtuu guyyaa milkaadha maalifiini akkuma sila abbaan keenya jedhani namni waan gaarii hojjetu namni waan gaarii yaadu namni waan gaarii ummata kana lammii kana biyya kana yaadu yeroo baay'ee hin balaaleffatama inni kun isaan amma yeroo dheeraas turani waan gaarii hojjetaa turani keessayyuu ummanni Oromoo afaan isaatiin aadaa isaatiin afaan amantii kan akka cimsu taasisaa turani kun immoo dargaggeessi keenya qaamni dhimmi ilaalu kun koree dhaabatee kana qopheessuunsaa baay'ee nama gammachiisa gara fuulduraattis nama waan gaarii hojjetu waan biyyaa waan lammii waan guddinaa waan misoomaa waan nageenyaa nama hojjetu fakkii gaariidha ta'a isaan waan gaarii hojjetanii kanaafuu waan hojjetames waan gaariidha milkaa'aa bareeduudhaan jedhan Qeerlos Itoophiyaa abbaa dhugaa qabnaa Qeerlos Itoophiyaa eebbistee nuuf laatte dacheen Oromiyaa abbaa daban beekne isaan dhugaaf fiigan shira xaxoo baay'ee isaan nurraa diigan shakkitoota fo'uun abbaa beekamanii akkuma Qeerlositti kanaaf waamamanii warra sirna cabsan isaantu ari'ee dhugaanis mul'atte kunoo nuuf bari'e abbaa Saawuroosii yaagoota wangeelaa kan isaan hojjetan eenyutu wallaala dhugaan dhaabbatanii dhugaaf hojjetanii miidiyaatti bahuun addunyaatti himanii walitti nu qabdan waldaa garaa garaa hundumaa isaaniitu waameen bira tara waldaa duuka bu'ootaa waldaa afuurawaa barattoota Oromoo kana qofa miti waldaa baay'ee jira waldaa bebbeekamoo hundumaa yoon kaase yeroo naanqataa isinuu ni beektu hundaa dhageessanii afaan Oromootiin qaddasaa faarfadhaa lallabaa jechuudhaan nu jajjabeessanii baga gammaddan abbaa Saawuroosii waaqatu nuuf kenne abbaa hin qabnu jetti warri isaan hin beekne nuti garuu ni qabna tiksicha hoolotaa mee koottaa ilaalaa hundumtuu namoota eeyyee abbaa keenya isin faana jirra kaayyoo keessan wajjin nutis ni hiriirra hojii jalqabdanis nuti galmaan ni geenya cimnees ni dhaabbanna akka abboota keenya lukaanis deemuudhaan wangeela lallabdan tajaajila dhugaaf aarsaa nuuf kaffaltan kan hin beekne haa jedhu shiraaf soba baay'ee kan isaan gunguman eenyu isaan dhaga'ee abbaa eegaa abbaa keenya ammas nu eebbisaa kan sobaan odeessuuf dhiifama taasisaa nama baay'ee qabdu duuba keessan irraa obsaaf gorsa keessaniin wajjinumaan turraa galanni waaqayyoof haa ta'u horaa bulaa deebanaa